Ni seena. Start. Bismillah, alhamdulillah. Wassalaatu wassalaamu ala rasuulillah wa ala aalihi wa man waalaah. Wa ba'd, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hordoftoota daawwattoota keenya, hawaasni keenya kan fagoo fi dhihoo jirtan, kan keessattuu magaalaa Kaayiroo jirtan, akkuma agartanitti egaa bakki itti argamnu ziyaaraa Sheekh Sharfuddiin, akkasuma Sharfuddiin eenyuti? Ismaa'il Ibrahim. Sheekh Sharfuddiin Ismaa'il Ibrahim. Ismaa'il Ibrahim. Sheen egaa sheekha magaalaan qabdurraayi, qaadii biyyaati, UN hawaasa Oromoo kan magaalaa Kaayirootti jechuudhaan beekamani. Laqabaan isaanii akkasuma. Wanni isaan ittiin beekaman nama fuusisuu, walitti araarsuu, nama rakkateef sagalee tahanii gargaaruu, markaza tokkoo miti lama bakka ijoolleen teenya Qur'aana itti barattu isaantu tohata. Masginni, markazni jalqaba, alhamdulillah, naam, markazni jalqabaa magaalaa tana keessatti yeroo himamu maqaa isaaniitiin dhahuma. Warra markaza Daarul Fu'aad hundeessetti jechuudhaan beekamanii, Rabbiin akka carraa godhee, carraa hiree Rabbiin nu kannen, Daarul Fu'aad yoo dhaynu abbicha silaa bakka san taligu bakka sanitti argachuu hin dandeenye. Mee eessa jira itti gaafatamaan hundeessaan bakka kanaa jennaan, bar dhukkubsatanii kunoo mana isaanii siree gubbaa ciisan nun jaan. Sheenii xiqqoo dhaabbachuu hin danda'an. Yeroo amma gartan kana keessatti miilli isaanii dhukkubsatanii dirqiidhaan siree sanirraa hokkalaa nutti as dhufanii as ta'anii osoon keenaa jennuuni. Mee waan ta'anii fi haala isaan keessa jiran afaan isaanii imaama jalqaba biyya Kaayiroo keessatti maqaa hawaasa Oromoo Qur'aana Oromoon akka hundinuu Qur'aana haffazetti nama gartee maqaa Oromoo Qur'aanaan ol qabe keessaa Sheekh Jamaal, Sheekh Jamaal, Sheekh Jamaal Muhammad Siraaj waliin jirra. Nama isaanis gahee guddaa taphatan biyya kana keessatti, maqaa uummata Oromoo Muslimaa tiisuu keessatti. Maqaan keenya biyya kana keessatti uummata Oromootiin gizee yaamamu yoo dhageenyu, masgida isaan itti salaachisan masgida Oromootiin beekama jechuudha dhageenye. Seenaadha qabani laalan xiqqaa kana fakkaatanii, garuu immoo bahara kheyriiti, waa hedduu keessa ciisa. Warri biyya kanaa to'adha. Amma namni hedduun Sheekh Sharfuddiin dhukkubsatuu isaanii quban qaban. Akii namaati hedduu eenyu quba qaba jennaan, tokko as na cina ka magaalaa kana keessa oduu quba qabu, nama gartee wal fuudhu faatu quba qabaa, takkaa immoo nama wal lale faatu quba qabaa naan jee. Maaliif jennaan, sheeni qaadiidha waan ta'aniif haala sireerra jiranii dhukkubsatanii jiran, ammallee qaadummaa isaanii hin dhisne, hawaasa tajaajilu jiran. Beekaa, namni akkanaa kun egaa utubaa hawaasaati. Urjii hawaasaati. Ifnana hawaasaati. Ulamaadha. Ulamaa jechuun gaachana, akkasumatti duyda hawaasaati. Duyda lafee hawaasaati. Akkasumatti dallaya khayriiti. Isaaniin manni eeggama. Isaaniin biiti tiifamti. Isaanii gandi tiifama. Isaanii hawaasaan tiifama. Isaan nu keessaa deemu jechuun, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam gaafa gartee ummanni ilmiin keessaa fuudhamti jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ilmiin tun akkamiin nama keessaa fuudhamti jennaan, isin keessaa fuudhamuu osoo hin taane ulamaatu isin keessaa fuudhama jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf gaafa lubbuudhaan jiran, gaafa kana dhukkubsatanii jiran, warri Kaayiroo jirtan imaamottan keessan, sheekota keessan tiifadha. Hedduun warri magaalaa kana jirtan waan qabdan jechuudha dhagayaa jira. Wanni isaan barbaadan, namni tokko qabeenyaa miti kan namarraa barbaadu. Du'aa'i, hamilee. Waliin jiraachuu, namni guyyaa jiru waliif lallabu, wal bira dhaabbachuu, irree walii ta'u. Eega du'ee booda namni baankitti maallaqa walii guruun faayidaan qabu dhaggeeffadha. Eega du'ee booda namni saaxinaa reefkaa walii bituudhaaf irratti wal dorgomuun faayidaan qabu. Namni osoo lubbuudhaan jiru wal bira dhaabbachuutu faayidaa qaba. Mee dura gara isaaniitiin jalqabnee shajjamaan gara keessa dabarsina. Sheekh, assalaamu alaikum warahmatullahi. Alaikum salaam. Duraan dursee ulfaadhaa, galatoomaa. Allah yuwaffiq. Maqaa hawaasa ummata Kaayirooti. Maqaa hawaasa ummata biyya Misra, biyya barakaa tana, biyya khayrii tana, biyya nagayaa tanaan, maqaa ummata hawaasa kiyyaa kan Ameerikaa jiru, hawaasa keenya kan gartee Itoophiyaa Oromiyaa jiru, ulamaa fi du'aataa fi sheekota hunda bakka buunee, Rabbiin dura baga carraa hawaasa Qur'aanaa fi hadiisaan hoogganuu baga Rabbi isinii kana. Allahumma amin. Tuni dura kannaa Rabbiiti duraan dursee. Isinittiin himnu, waan isinirraa dhageenye immoo isin yaadachiisna. كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Irra namni Rabbii biratti akkaan jaalatamaan nama namaaf bu'aa buusuu jaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf Rabbiin irra nama Rabbii biratti irra jaalatamaa isin haa godhu. Hojii teessan tadilaarraa hojjettan Rabbiin anaaf hojjettan Rabbi isin haa jedhu. Warra Rabbi irraa qeebala Rabbi isin haa godhu. Khayrii isin dilaarraa facaafattanii hojjetaniin Rabbiin galmee tee taa'ati hojjette san keessa Rabbiin ija rahmataatiin si ilaalee, saniin Rabbiin warra gartee tawassula nuti tawassulatti taanee Rabbiin isin fayyisu Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa fayyisu. Meegaa mee sheeka, maqaa keessan hawaasa isin hin beekneen illee wal barsiisa. Akkasuma ammaas namni viidiyoo kana ilaalu warra as jiru qofaa miti. Mumkin warri keessattuu biyya Ameerikaa jirtan, Awustiraaliyaa jirtan, Kanaadaa jirtan, Awurooppaa jirtan, ka Kaayiroolee jirtan, ka sheekii keenya bira dhaabbachuu dandeessan, gargaaruu dandeessan, haasoo isinitti hin dheereessinu. Sheeyni haakima irra jabaa dhaqee wal'aanamuu barbaada. Mee rakkoon sheekaa maali? Maaltu dhukkuba? Sheeka, mee dubbadhaa. بسم الله الرحمن سأبلي الرحيم. قول فلان. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya warri Sheekh Naasir Hamzaa leenjii isaa jala jirtan jechuun, bakka jirtanii Rabbi isin haa tolu. Aafiyaa Rabbi nama haa kennu. Silaayis وما تشاءون إلا أن يشاء الله jedhanii, wanni namni fedhe hin ta'u jedhan, waan Rabbiin fedhe ta'a. Rabbiin waan fedhe, Rabbiin akkana nu fiduun kunis khayrumaaf insha Allah, waan biraatiin khayritti akka Rabbiin haa godhu. Eegas booda wanni jiru nuti ta duraati, alhamdulillahi rabbil alamin. Ana Naasir Hamzaa yeroo cufa warra jala deemuun ture. Subhaanallah. Amma arra Rabbi wajji nu teessee, laakiin ammoo subhaanallah, peejii isaa ani warra dura si keessan irra. Ammoo arra alhamdulillahi rabbil alamin, ani isaan kana ijaan arkee arra akkana hojii ta'u hedduu na gammachiisa wallahi. Umrii isaanii umrii barakaa Rabbi haa godhu. Isaan umrii isaanii nama xiqqaadha, laakiin wanni isaan dalagu jiru waan guddoo. Biyya Ameerikaa keessa ta'anii addunyaa tanarra deemanii da'awaa godhu jiran. Jazaa Rabbi isaaniif haa kalu. Nu cuftinuu moo nu uummanni keenya namni diin barate cuftinuu akka isaa kana maaliif hin taane? Maal jechuu qabna? Nuti illee nu cuftu maali kheyriin ni dalagattu ulaan banaadha, nuti hoo maa dalagachuu qabna? Nu cuftii akka inni jedhan بلغوا عني ولو آية Rasuulli عليه الصلاة والسلام itti dalagu jira. Waan beektu nama barsiisu waajiba. Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام amaanaa dhaammatee deema. Saniif jecha hanganumaan isinii dubbadha. Eegas booda moonni jawaani maqaan kiyya Sharafattiin Ismaa'il Ibraahim naan jedhanii, warra Harargeeti, magaalaa Kumbachaa Kajaan achuma biratti hin dhaladhe. Kumbulcha dhalatte? Kumbacha. Gara Kumbachaa. Gara Kumbachaati. Eegas booda ammoo Fira Sheekh Abbaa Fatii fa'aa, Haaji Shaamii fa'aati. Sheekh Shaameenis, Ibsaa Dhugaatiis, eenyu gaa ustaad kan imaama masgiida biraa sun gaa kan dura amma dhiise malee. Sheekh Abdusalaam. Sheekh Abdusalaam sun saabiyya kiyya hojii turre, laakiin ammoo as dhufeeti wanni xiqqoo laale Sheekh Naasir Hamzaatiin fidee ijoolleen qaraasifachuudhaaf isaa hojii dhufee naan je silkiidhaan naan je guyyaa deema. Oo, Sheekh Abdulaziz isaa. Sultaan ture sun amma isin amma Sheekh Abdulaziz. Jaartii doktora Abdulaziz. Sheekh Abdulaziz. Sheekh Abdulaziz gaa dhagee wannoo sheeni gaa sheeni saahiba kiyya isin jechuun jira, qooqa baadhu sheekha inshallah. Akka kiyyatti naa jawa akka jabanna wal jaalanna wal dhiyaanna. Soodaan wajji turre, akka jabaa wajjin da'waallee godhu turre, waa hedduu wajji ture. As dhufee immoo gaafa deeme sun hedduun irra laale, maal osoo hin arkin akkamitti deema? Sheen Naasiris isallee sila arkuu fedha. Aboo gaasheenii si koomate. Jaalalaaf hin godhu wadda. Akkasii gaa, sheeka qoo qabaadhu. Akkasitti akkasitti suniif jecha gaa anammaa irra isin arkinan isaanillee arke, cufumaa arke, ibsaa dhugaatiis akkas, mucaa keenya isumaan ta'a. Maashaallah. Akkasiiti. Ibsaan dhugaa eessuma taataniif? Abbaa kiyyaatu haadha Maaliif isaatii. Ibsaa jechuun bira gamma damiin Ameerikaati bara. Akkana gaa, baganaa jiraatte, baganaa dhufte, har'a isinaa qabdaa, walas isinaa qabdee. Ibsaa. Abbaa kiyya. Qabamtee gaa. Abbaan kiyya haadha isaatiif eessuma. Maashaallah. Ibsaa dhugaati maqaan. Ibsaa dhugaati, Ibsaa Yuusuf, inni abbaan isaa Sheekh Yuusuf jennaan. Laakiin ammoo rakkinni maali see, nuti akka rahimummaatti hin gaafadhaman, akka rahimummaa. Ammaa sana na bulchaa ishaa. Ee, rahimummaan haa jiraattu, kalaas rahimummaan haa jiraattu. As arkuu na kanaaf inni Amma Sheekh Jamaalitti as dabarsa. Ay, akkasii obboleeyyan kiyya, jazakumullah khair, barakallahu. Maaltu isin dhukkuba, Sheekh? Ani wallahi miilaan na dhukkube. Miila kana dhukkube, laala, amma miila kana guututti miila tokkoon na dhukkube. Duraan miila lama ture amata 2 dura. Amma miila tokko deema kan mirgaa. Asirraa jammaree hanga macarrashaatti halkan na raffisu. Qaa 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 kana jedha. Osoo inni rafin akkasi bula. Baatii takka immoo haakima jalama deemu jira, waan takka dawaa. Marfee miila kanatti bulu, marfee 12 na godhe. Waa takka faayidaa itti hin arganne. Amma gaa doktorri gamoo badaa maal naan jedhe, guyyaa baatitan guyyaa 20 irra amaliyyaa godhachuu si qaba jedhama jedhe. Amaliyyaa kun akkasumatti. Amaliyyaa jechuun jarana warri Ameerikaa, amaliyyaa jechuun warri nama afaan Arabaa beeku malee namni hedduun hin beeku. Surgery jechuu takka, operation jechuu takka, qalanii foon sila hidda waa ta'e san wal aanu jechuu. Akkasiiti. Amma gaa wanni rakkina ta'e maal seeta, obboleeyyan kiyya, biyya tanatti amaliyyaa iyyuu maallaqni sii qaali. Sanii jecha gaa amma Sheekh Naasir Hamzaa hogguu na arke, amma dhufe hogguu na arke, wallahi dubbii ta'e tana amaa namoota warra geessuu qabnaa jee. Jazakallahu khairan, rabbi sirraa haa jaalatu, insha Allah isallee warra faati khair nu haa godhu rabbi jeetiin taa'e godha. Jazakallahu khair, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fonda inshallah. Homaa yaadina inshallah. Namni viidiyoo kana agartanii sagalee tana rabbiin isin bira dhaqqabsiisee sheeka qabaadha. Bilbilli sheekatti qunnamuu danda'an faan, haalli sheekatti qunnamuu danda'an ka 011. 011. 20. 20. 47. 47. 97. 97. 41. 41. Amma Ameerika irraa yoo bilbilan, Ameerika irraa. Duwwaa duwwaa. Sheekh Nasir Hamzaa ammoo silkii xiyya fudhatee deema. Tamaam. Namni agartan cufaa, namni si jala deemu cufta karaa isaatiin harkuu dandeessa kalaas. Inshallah. An amma inni akka abbaa kiyyaati, akka obboleessa kiyyaati. Abshir, abshir. Nasir Hamzaa kalaas. Abshir inshallah. Mee Sheekh Jamaal, maqaan keessan kabajamaa fi jaalatamaan kami? Maqaan kiyya warri Muhammad Jamaal jedhetuma ganna dhiise. Akkuma darasaa ta'anii manaa baanee shee kanaas nutti dabalanii shiin kan argannee amma Sheekh Jamaaluma jedhanii. Maashaallah. Akkasi confirm nu godhanii Muhammad Jamaalumaan manaa Dhalata bahe. eessaati? Ammallee waan gandatti ol deebi'e. Ani amma hin beeku gaa dhumattu. Baha. Yeroo dheeraa ol beena, garuu dhalataa eessaa takkaan gaafanne, arumaan si gaafadha, walumaan hawaasni kiyyilee na Bakka baru. dhalootaa wal baru. Eessa dhalatte dhaloota? Ani baha Oromiyaa, kutaa Harargeedha. Naannoo Carcar, magaalaa Deefoo jedhaniitti, ganda sanii gadi gartee ganda dudda jimaa. Ganda ishee Maama Rashaadii dhiyaattaa? Ganda sanitti. Ganda sanii gandi abbaa kiyyaa, achitti hin dhaladhe. Galatoon, galatoon. Haalli guddinaa. Isin gaa warra dura imaamummaa biyya kana keessatti maqaa Oromoo ol qabe jechuurraa, seenaan yeroo bakka hedduutti giseen dhaqu masgida Oromoo, masgida uummata Arabaa kana masgida Oromoo Oromeessitan jedhan. Maalirraa dubbiin tun jaamte? Beektaa, silaafis nasiiba rabbi nama tolche, nasiibuma. Dhugaa. Hamma maqaa sanis waan gahu, maqaa sabaa guddaa kana ba'achuu dhiisi, maquma abbaa kiyyaa tokko kabajee agas tokko yaamamu waan hojii kiyyaa miti, kun gartee rabbuma, sababni quraanuma rabbiiti. Quraana rabbii kanaan gaa rabbii yoggaa ol si fuudhee gartee. Qur'aana dur irraa hafazdamoo eegumas dhuftan hafazda? Quraana ani dur yoo biraa akka Awurooppaatti 2003, 2004. Maashaallah, maashaallah. Finfinnee. Waggaa 20 dura jechuudha. Awwaliyaatti nafazee. Allahumma barik lak. Awwaliya irraan bahechi markaza. Rabbi barakaa isin haa godhu. Achirraan bahee. Rabbi quraana kanaan ol qabe. Quraanuma kanaatu. Maqaa Oromoo illee ol qabdan. Quraanuma kanaatu ol qabe malee waa anaa miti. Masgiidni sababaa keessanii isinii. Masjiida akkaan dhufee bara 2014. As as biyya biyya Kaayiroo Ijiptii kana hogguun dhufu. Waggaa tokkoof akkana ani hawaasuma keessan akkasitti mucucaadheetuma jee sheekummaan isin irratti baramtee isin jirtu. Quraan haffazee qabus muraajaa adduma afaan dhoffadhee godha malee ifatti namas salaachisee namas wanni jee wanni hin jedhu mudannaa hedduu hedduu takkaa ture. Boodarra hoggaa narra baranii jedhan akka tasaa masjida wayii ol seenee subii yeroon na dura salaatamee ka'ee nama tokko wajji ol seenne masjida. Namni sun amma Austraaliyaa jira, Ahmad Saanii jedhaniini. Wajjin Allahu Akbar jee hoggaan imaamtichi salaata irraa bahe, jam'aan dura salaatame. Amma hoggaan Faatihaa qara'u Arabni lama achi tattaa'ee ganna laalaa jira. Horiyaa dhufaniituma nama hoggaadhaan natti hidhatan. Rifadhee waan akkamii fi salaata jarri jirifadhee amma salaata waan jedhanii sagalee qaqqabatuun eegale. Achirraa ka'ee na wajjin hogga salaatanii salaata irraa baanu wal barree eessa jedhanii akkas abadan soomanni seenuudhaaf guyyaa muraasa tafe. Abadan nu salaachiftu malee abadan naan jedhanii soomanaaf naan akkamitti mustahil masrii akkuma jedhan nuzila bimakka wa quri'a fi Misr akka jedhan kana maqaa kanaan na gubbaa jira. Wa hufiza akkasis ni jedhan. Qiila maqaa kana wajjin Quraanni kan bu'e Suudiidha, kan qarame immoo biyya kana. Dhugumatti gaa a'immaa gurguddaa akka Siddiiqul Mashaawii, Abdul Baasit Abdusamad, Sheekh Hosarii, manbaa ulamaa biyya kanaa Qur'aana jechuu dandeessa. Akkamittiin uummata Masrii kana salaachisoonni jiru qofti dhiibbaan ishiitu kanuma quma kana qofa fudhachuun naaf mustahil, hedduu unbelievable, waan amanuuf narraa hedduu ulfaate. Just gaa hogga waan takka responsible taatee jechuun gaafa lead godhee sura guyyaa dura salaachisuudhaaf lead godhu anuu ufuu hin beeku gaa akkamittiin akka wanni jee achirraa eegalee 2014 irraan salaachisuu eegalee jechuun Masjidul Rahaaba kana naannoo Beedanaa Abdoo kanatti argamu. Erga isin eessa Masjida Oromoo janiiti karaa Oromoodhaa jedhanii achitti maqaa kanatti moggaasanii Masjida Sheekh Jamaal Oromoo jedhanii. Dhufanii guutan. Dhufanii guutan jechuudha. Kan booda alhamdulillah warri nu booda dhufes san booda darasa sorree akkasitti alhamdulillah amma lakkee maqaa walumaan qabnu adda kiyya qofaa miti warra wajjin inni jenne anumaan qabna jechuudha, ustaaza kiyya. Gaarii, egaa seenaa teessan tana Munawwar Laga Arbaa yeroo gargarii osoo BBS fi miidiyaalee qabnu irratti isin fidan isin ni jaalanna. Haa ta'u, amma manni jirru ziyaaraa mana Sheekh Sharfuddiiniti. Mee sheekarraa tajaajilli isaan hawaasaaf kennaa turanii fi haalli amma isaan keessatti argaman maali? Ulfaadhaa ustaaza keenya, ustaaza jaalatamaa Sheekh Naasir Hamzaadha. Dhugumatti jiddu galeessa nama gartee quuqama sabaadhaa qabu, quuqama amantii qabu, quuqama gartee bitaa mirgaa hunda xiqqaa guddaa jiddu galeessa godhatee. Ustaaza Naasir Hamzaa akkuma ilaallee agarru har'a biyya fagoo sanirraa ziyaaraa biyya kana dhufanii namoota adda addaa deemanii ziyaaruu irratti argamanii dhugumatti hedduu jazaan teessan jannat al-firdaus Rabbi isinii haa godhu. Hawaasa addunyaadhaa kan amma yeroo kanatti isin hordofaa jiran kana dhugumatti akkuma meediyarraa kana hoggaa ilaalan lafarratti namni isin beeku hedduu garaa nama nyaattanii isinii wal baranii adda bahuuni rahmatummaa qalbiitiin irra dhuftanii mana ustaaza hangafa akka magaalaa Kaayiroo tanatti Sheekh Sharafuddin akkuma foddaa televizyiinaa adda addaatiin TV Afrikaadhaa kanii zabana gartee namni WhatsAppiin hin jirre, zabana Facebookni keessatti rare namoonni kana fayyadaman tan keessatti tajaajila hawaasa addunyaa bahargama gamana Paltalkiin, Paltalk fi Vibera softwareota haarawa yeroo sanitti fayyadamuun hin dandamne hundaan hawaasa kana barsiisaa kan turan na caalaa warra waan foddaa kanaan laalaa jiran hubatan jedhee yaada. San booda carraa qaama wal arguu wal baruutis argannee biyya kanatti biyya baqaa sanatti walitti qabamne. Shayni akkuma isin reefu tana tuuxxan nama centralizationa giddugaleessa godhatee hawaasa negotiate godhuudhaan namoota walitti araarsuudhaan akkasitti daawaa qabrii irra deemanii daawaa godhuudhaan namoota du'e irratti hedduu bakka daawaa qabri irratti dabarsan faa hedduu waan hawaasa kana agartee tajaajilaa turan. Hawaasa kana hawaasa Kaayiroo kana waan itti himuun qabu ni beekanii imaamuma keenya guddaadha. Bakki isaan tajaajilaa qabanis markazaalee garagaraa akkuma reefu tuuxxan garagaraati. Hanga guyyaa har'aa kanatti firaasha isaanii kan irra dhukkubsatan kanarra yeroo muraasa dura itti dawwalee yennaanii bara namaan narra jira xiqqoo wal dhabbii namaa nama jidduu negotiate gartee islaahaa godhaa jira naan jedhan jechuudha. Hedduu garaan na Hatta osoo dhukkubsatanii osoo sireellee gubbaa jiran mana odoo galanii firaasha irra jiran amma daqiiqaa 30 nama araarsuudhaaf nama araarsuudhaaf akkasitti yaalii godhaa jiran. Yaalii godhaa jiran. Nama narra jiraa jiran jechuudha. Manguddummaa. Manguddummaa bakka ciisanitti jechuudha. Kana jechuun egaa dhugumatti inni hundi lubbuun jiru har'a nama kana. Gartee dhukkubsatuu isaanii kana hogguu dhageenyu hedduu shock taane illee hedduu rifadhe. Sheeyni bakki dhukkubsate akkuma jan miila kana, miila jiyaa tokko kana guuturraa guututti miilli, yaani harakaa hagas mara sossoo'uu miti, bakka cabsatanii diriirfatu irratti illee amma ta'anii salaatu ji'a takka as jechuudha mana deebi'uun isaaniiti. Egaa namni kuni nama aalimaati tokkoffaa, lammaffaa nama manguddoo jaarsaati, sadaffaa nama immoo jiruu baqaa hawaasaa tana keessatti namni ijatti dhaabbatee gartee dukkana gartee gabrummaa jalaa, dukkana gartee kufrii jalaa namni gartee jalatti ibsataa ture waan ta'eef, nama kana gaa dhaqqabatanii miila isaanii kana haakimoota garagarallee dhaqanii jiranii, haakimni amaliyyaa yookiin akkuma reefu isin ibsuu yaaltan gaa surgery, miilli isaanii kun baqaqsanii hodhuu carraa kanaatu jiraa jedhaniiti kanallee itti himanii. Biyya kana keessatti illee egaa haalli jireenyaatis hedduu expensive, egaa qaalee jira. Kana wal qabatee egaa sagalumaa tanaa yoo Rabbi barakaa godhe gartee jennee egaa gara fooddaa keessanii kanaan isin Ni godhe, inshallah. Gara naan dhufne, namoonni gaa isin agaree mention gootanii maqaa dhudhuutan waan kana gaa carraa kanatti gartee fayyadamanii khayrii tana akka gaa irratti hirmaatanii sheekaa moggaa dhaabbatan, gamuma kanaan nulleen gartee ayna shaahidii ijaan agarree jirraa, wajjiin sheekaa bira jirraa, warra tajaajilurraa illee tokko turre. Haalli isaan irra jiran gaa kana fakkaata. Amma kunoo baatii takka firaasha irraa gad bu'anii taa'uu hin danda'an. Qabnee reefu finnee bakka tana gatteessifnee jechuudha miila isaanii kana. Akkasitti isheen dhaqqabamee waldhaanamee tajaajila hawaasa, tajaajila gara Qur'aanaa baruu barsiisuu, tajaajila gara gartee namoota negotiate godhutti akka onlineatti yeroo gabaabduu keessatti deebi'an dhaqqabadhaadhaa, sheeka wallaannadhaadhaa jenna jechuudha. Ustaaza keenya, isinis galatooma. Egaa maarree dhageessan, haala isheen irra turanii fi haala amma isheen irra jiran Aaqilaa maddii dhoowanii gawwaa qofa cinaacha dhoowanii itti himan jaan. Gaaman lam yaarif bil-ishaaraa isinumaan itti guddadhaa ittiin bunnuuti. Maddii isinii babaanee jira. Maddii qofaa miti, dhodhoosnellee himnee jira. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, namni anaaf je'ee arraan tana karaa kiyya keessatti naaf tahe jaa, anilleen gaafa inni rakkate isaafin taha jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yani man kaana lillah kaana Allahu lahu jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Namni Rabbiidhaaf tahe Rabbiilleen isaaf ta'a. Kanaaf sheekha jechuun ummata. Sheeni jechuun gaaddisa hawaasa kanaati. Hawaasni kun gaaddisa kana yoo dhabe aduutu isa ajjeesa. Owwaatu isa ajjeesa. Rakkina guddaaf saaxilama. Kanaaf gaaddisa hawaasaa kana tiifachuun, eeggachuun hedduu barbaachisaa. Gaafa namni addunyaa kanarraa galee walii booyuu aadaa godhachuun hafuu qaba. Maaliif namoonni akkanaa jireenya isaanii jala deemus numa danda'an, garuu ta Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan isaan hin raffisneef, hawaasa ofii dukkana keessa dhiisanii jireenya ofii ofachuun itti ulfaatuuf, jireenya keenya Rabbiitu nu gaggeessa, bishaan dhuyneelee rafnu, timirallee nyaanneelee jiraannu nuti gahaadha jedhanii hawaasaaf jiraatan, diin jiraachisuudhaaf beelaa fi rakkoo qaban obsanii itti jiraachaa turan. Garuu arra bakka rakkoo itti obsuu bira dadhaban gahan. Miilaan dhaabbatanii salaatu dadhaban. Kanaaf nama akkanaa of keessatti jajjabeessuun diin jabeessuudha. Ulamaa tiisuun diin tiisuudha. Waardiyaa amantii kanaati. Waardiyaa biyyaati. Waardiyaa lammiiti. Isaaniin diin kun tiifama. Isaaniin hawaasni kun tiifama. Biyya ulamaan keessan jirre azaabatu itti kalaawa jaan. Nagayaatu keessan jirre. Kanaaf dhaamsa obbolummaa, iyyannaa obbolummaa tan funyoo laa ilaaha illallah walitti nu qabduun, maqaa Rabbiitiin isaan qofa osoo hin taane guutuu sheekootii addunyaarra jiran gola isaan keessa jiran hundatti to'achuun dirqama amantiiti. Dirqama lammummaati. Dirqama sabaa qabna, dirqama hawaasummaa qabna, dirqama hedduu jalaa bahuu hin dandeenye qabna. Kanaaf isaaniin hangaftanii mee namuu sheeka guyyaa tokko aliif isin barsiise ganda keessanitti yaadadhaa. Mu'azzina dura ganda keessanitti azaana irra dhagayaa turtan. Imaamticha ganda keessanii haa gartee isiniin salaataa ture. Har'a gartee biraa fagaattanii, carraan isin tolee, hireen isinii toltee, diyaaspooraa Ameerikaa fi Awurooppaa fi Awustiraaliyaa fi Kanaadaa jirtan. Rabbiin carraa isin bareechee arraan tana yoo $50 biyyatti ergitan, $50 qarshii 5,000 ta'a Itoophiyaatti. $100 yoo Kaayirootti ergite qarshii 4,000 dhiyaata. Qarshii 4,000 Kaayirootti jechuun waan namni tokko, maatiin tokko mana kiraa ifirraatti kafalee $100 hin jiraatu. Kanaaf ni ulfaata. Wanni biyya kana keessatti namni Kaayiroo dalagee argatu qarshii 5,000 irraa ilaa qarshii 6,000ti, namni cimee dalage jechuudha. Akkas jechuun $150 ji'atti jechuudha. Yoo maallaqa Ameerikaa shalagne. $150 takkaa $200n jiraata maatiin jaarsaa fi jaartiin hojjetee. Kana kiraarraa kafalee, ilmaan isaatti qallabee, nyaataa fi dhugaatii isaa kanarraa yeroo waa hin hafneef qaba. Kanarraa yeroo gari wannummaan isa seenulleen hin jiru, rakkoon adda addaa, dhukkubni itti argamee ittiin wal'aanamoo, ittiin kiraa kafalatamoo, ittiin ilmaan taliigamoo akkamii jiraata? Kanaaf hawaasni keenya biyya baqaa tanatti rakkoo hedduudhaaf saaxilamaa waan jiruuf, namni Rabbiin sagaleen tun si bira geesse, viidiyoon kun si bira gahe, biyya Kaayiroo keessatti isheenii dhukkubsatanii waan ittiin wal'aanaman dhabanii rakkataa jiran, baatii takkaa ol sirarra ciisanii, bakka silaa ijoollee madarsaa itti barsiisan, bakka silaa hawaasa itti gargaaran irraa hafanii manatti galanii jiran. Kanaaf isaaniin hangafaatii sheekootii biraatillee, darasoota biraatillee, ulamoota keenya kan baadiyyaa keessa jiranillee to'adhaa, quba qabaadhaa. Guyyaa qabrii seennee dachii tanarraa dhabamne qofa waliif booyuun, waliif dirmatuun bu'aa nuuf hin qabu. Nama gaafa jiru bishaan walitti hin qabne, areera walitti hin qabneetu gaafa duune gartee fooqii fi mana waliif jaaruu yaalii godha. Maqaa sheekaatiin masgida jaaruu fi waa godhu yaalii godha. Gaafa inni jiru mana maatti hin jaarra? Gaafa inni jiru maaliif kafana itti hin qabne? Gaafa inni jiru maaliif bishaan itti hin qabne? Gaafa inni jiru maaliif qorichaa fi dawaadhaaf isan gargaara? Eeganni du'e isa gargaaruun maqaadha moo maali? Kanaaf aadaa fokkattuu akkasii hambisuu qabna jiraan. Kana iyyannaan keenya sagalee ummata sagaleef hin qabneef sagalee tahaa isin jenna. Rabbiin barakaa isin haa godhu. Warri biyya kana jirtaniis, qabeenya qabdaniis, dandeettii qabdaniinis, du'aa'ii dandeessaniinis, hamileedhaanis bira dhadhaabbadhaa, sheeka bira kottaatii jajjabeessaa, walillee quba qabaadhaa, walillee ittisaa, walillee jajjabeessaa, irree walii tahaa. Keessattuu isheen tajaajila guddaa hawaasaas jiruuf kannaa ture. Gaafa tajaajila qofa barbaaddan sheekan barbaadinaa. Hagas isin bira kaayachuu barbaaddaa gudunfadhe. Rabbiin sheeka keenya nu haa fayyisu. Dhukkubsataa hedduutu biyya kana keessa jira. Waliin gahuu hin danda'u jiran. Nama hedduutu natti bilbilaa jiraas. Bakka hedduurraa nurra goriillee naan jechaa jiran. Kan waliin gahuu danda'u Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Haga humna kiyyaa yaalii godhutti hin jira. Warriin isin bira dhufuu, isin laaluu hanqadhees dhiifama naa godhaa. An nama tokko. Osoo nama hedduu ta'e natti tola. Humni titiyyaas osoo guddoo taate natti tola. Rabbi anaa olitti anallee Rabbi subhaanahu wa ta'ala na laaffisee isinillee isin haa laaffisu. Namoota kaleen dhukkubdee yeroo ammaan tana mana yaalaa jiru jira. Obboleeyyan keenya kan kaleen gurbaa tokko dardara kalee guyyarra irraa dhiqan, kunis maallaqa guddaa fudhata. Obboleettii teenya ta biraa jira tan kaleen isii lamaanuu hin daleen, ta manatti galtee, tunis guyyarraa kalee dhiqachaa jirti. Dalagattee harkaan qabdu, inninis dalagatee harkaan qabu. Haati gurbaa kalee guyyarraa dhiqatuu san wareertee dhiyoo tan ala kana gaggabdee, arabni fuudhee bishaan itti naqee waan danda'aniin yaalii godhaa jiran gargaaruuf. Hawaasni Oromoo biyya kana jirus quba qabaadha. Kan biyya alaa jirtanis quba qabda. Kan quba qabdanis Rabbi quba isin haa qabaatu. Warri walii dirmataa jirtan, Rabbii isin bira haa dhaabbatu, Rabbi isin haa dirmatu. Lammiin lammii qofa qaba jarana. Rabbii gaditti waluma qabna. Mukni baalaan tola. Namni namaan tola, mukni baalaan tola jette Oromoon. Wal gargaara. Garaa walitti hin jabaatina. Addunyaa tana dhiistee biraa galta. Addunyaan, jee Rasuuli sallallahu alaihi wasallam, addunyaa jechuun isiin tun sadii jee. Takka ta uffattee daareessite. Takka ta nyaattee mana sagaratti achi dabarsite. Tammoo bu'aa sii qabdu addunyaa fi akhiratti, ta Rabbii biratti ol darbatte, ta arraan tana firaan maxxanfatte. Ta gartee rakkataadhaan gargaarte, dhukkubsataadhaan gargaarte, yatiimaan gargaarte. Sani ta zalaalam alam Rabbii biratti illee bu'aa sii qabdu. Addunyaan takka isiitu si dhiisa, takka isiitu dhiisu ta'a. Ta walitti qabdee baankii harka qabdu.